Faaxee jechuun billaacha hudduu qullaa kan usquba hin qabne ka dhagaa huccuu. Mee rabbeetiin wiinii sagaltirra lakkaa'e mee attama sii godhan ammayyaan as baate. Wiinii lama tap tapiin irra fidee dhaggeeffadhu, sitti hima. Oromoon irraa fuudhaaf maqaa kana laa. Ana famousitti teessanii isin hin jedhe. Haadha Faaxee jechuun Yaa wallaa nan beeka, sa'aatiitu dhumatee malee hin billaacha beeka baate. Hudduu qullaa ka hudduu isaa quba hin qabne, hudduu qullaa achi baasee dhagaa gabilaa uffisee taa'u. Haati Faaxee isii sadi akkasi quba qaban. Maqaan isii. Qurxummii. Wallaa akka kan kee aartistii Oromoo ta'ee, akka kan kee aartistii Oromoo ta'ee, famousii Oromoo ta'ee, diyaaspooraa ta'ee kasaaruu irra laal billaacha hudduu qullaa sannaa wayya, maal jetta? Dhaggeeffadhu, waa sitti himaa. Irra jirti bara. Akkaan si dhaggeeffadhetti hiina jalaa jedhe. Aatamma osoo boru si fannisanii Itoophiyaa galtee saba kanaaf jecha akkana si fannisan, akkana si fannisanii saba kanaaf jecha sabni Oromoon garuu bakka jirtu quba sin qabdu. Naafaan dubbatanii dhaggeeffadhu, akkaan si dhaggeeffadhetti. Artistiin Oromoo TikTokii gamean taphatu takka. Takka naa qabi. Anaatu. Ati artistii miti jechuu dhageeffadhaa jedhan, artistii miti ayyeesh. Dhaggeeffadhu, dubbii gaa'u amma waan biraa keessan fidilaa kabajaan deebisaa walii adeebisu. Ati artistii moo artistii miti, sanuma na himi. Dhaggeeffadhu. Dhagaye. Sittiin hima gara dhumaatti. Dhaggeeffadhu. Ani Oromoo wanniidhaan giftiidhaan hin madaalu. Dhaggeeffadhu. Artistiin Oromoo saba isaa akkatti irraa haqa qabu qaba malee TikTokii taphatee giftii irraa harkateetii miti. Kana qabadhu laal. Waliin qabsiisin. Laal, serious sitti himu jira. Artistiin Oromoo TikTok irratti game taphatee giftii irraan eeggatu. Saba isaatiif laffe'eeti waan garaagaraa gumaachee gara biraatiin sabni isaa supportii godha malee. Gaa sababa afurnamii gargara. Seeraan ani ifiif itti amanee irra taa'u jiru malee artistummaan wal qabsiisuu never ever hin qabsiisin. Ati amma artistii moo artistii miti? Obsi, fudhadhu, akka namaatti yaadi, akka loonitti yaadi. Gaa sababa afur guutaa. Akka namaatti yaadi. Tabiraa dhaggeeffadhu. Famousummaa ani akkaan dantaa dhuunfaatii asirra dhufee dantaa dhuunfaatiin famous nan goone Oromoon. Lolaaniin dhufe an TikTok miidiyaarra. Oromoon Nasraan lolaaf asirra teessii malee waan biraaf asirra teessii takka scare na gootee nan fudhattu. Annin beeka. Serious fudhadhu. Isin fakkeenyaaf taphaan dhuftan, enjoyin dhuftan, achumaan gameatti qaxxaamurtan, akkasitti isin beekan. Nama hunda hordoftoonni isaa akkaataa yeroo dura dhufe itti simatetti sii galee, akka yeroo dura dhufte ati meediyaatti qabattetti hawaasa kan keessi qabata. Afaan Oromooti. Kana boodaas dubbachuu hin dandeessu. Itti kabiras booda darbuu hin dandeessu. Sii fixee hin jira. Bakka. Yaa. Hoy commentii. Sii galee? Yaa naa galee. Bakka kanuma gaabibti. Nuti beektaa, dhaddacha jalatti warri keenya warra heera muru sii galee heera na galchuu hin danda'u abbaan fedhan. Ilmi dhiiraa yoo bakka kana naa gattaa'e ani hasaawaan heera na galchuu inuma hin danda'u. Inuma. Ammas keessattuu osoon heera jala guddadhu sanyiin tiyya jaarsoodha. Jaarsoo jechuun heera jaarsoon murtee waatutti hafe jettee irra deebitee hin dubbatinii, Oromoo kutaa watakkaatiin makkaasee gaafachuu qabda kana. Sii galee, anaatu ifitti fudhadheen social media fayyadama malee silaa akkaataa ati jette sanitti fayyadamuu qaba. Laalmee akkasiif Oromoo yaa kanaan waliin qabsiisin. Gabbeen Oromoo yoon akka dhugaatti waa'ee dura dhaabbadhe cichanii akkanaa godhan shakkii takka hin qabu. Garuu kun enjoy. Study. Bakka. Walii galle egaa ammoo. Guys, tap godhaa. Guys, tap tap godhaa, isin namni 300 jirtan kun tap screen godhaa. Namni 300 jirtan kun isin tap tap godhaa. Haala tap screen godhaa. Wallahi hin dabbara, tap screen godhaa. Ay, maaf tap tapiidhaan ajjeeftan mana, tap tap godhaa. Nasraayyoon kuma jedhiifti dhugaa rabbii waan ofii jaanas jalaa ji. Kashlabbeen hudduu dhiqachuun dhaqqabne hundi anaatu keessa dhufe malee artistoonni keenya asirra dhufaa hin jiru. Guyyaan isin keessa achi biliyeena laaltaniituu na arguu hin dandeessa fuula kiyya. Saqaxeelee. Comment guutuu argaa hin jira bar. As dhufanii waan barreessine. Gaaj dhiisaa, waan safuudha maal balleessite? Namni kolfee taphachuun safuu balleessuun jedhamu dhiisa. No, mukaa fi guuranii kanneen namaa miti. Warri asirra jiru kun ani care hin godhu ani. Kanneen mukaa guddaa itti yoo barbaadde. Akka isaan beekanitti wajji deemaa fi warri meediyaa imaana hin qabu, sabaataas hin qabu, hinaaffaa keessaas hin ba'u. Saniif namoonni wallaalan tokko tokko. Mee amma mee kan qurxummii maarree waan asirratti darbanii si eegu jira baraa dhufama. Guys, tap godhaa. Mee qurxummiin baantu, mee motorri baantu. Nyaata qixxii maatii godhanii. ለብሰሽ ነው የምትለብሺው ዩኒፎርም? ማሻአላህ። Ani alhamdulillah rabbil alamin bagumaan uummata kanaa jira. Akkanatti xiqqaa guddaa isaanii cirrii godhuun kun ዝም በይ እስኪ። kamatti waan akka taphaatti iskandii 5 iskandii 3tti godhuun huccuu isaan irraa saaqee uuyi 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 isaan godhuu kana. Kanaafuu dhufanii mataa kana dhungachuu qabanii bara. ክላስ እኮ ነው። Akkama dhufaatu. Ana malee jira namni likkii isaan galchu. መድኃኒዓለም ድረስ። Comment. በረደ። Ganaan takka takka isin maraachee miidiyaa kanarraa isin galchu. Guys, tap tap godhaa. Wallahi warri commentiidha. I don't know, wallahi hin beekan. Ganaa u'uu godhee iyyisiisee miidiyaa kanarraa isin galchu ta'a. Hanga waan silkii keessaa isinitti achi bahu jiru fi guutee sana dura. Nasraan nu dhuftee yaa rabbi nu baas. አንጀት። Tap screen godhaa, as keessaa fudhadhaa guys, kunoo tap tap godhaatee as keessaa baafadhaa. Oduu comment mee dhiisaa, isii warri isii arrabsuu barbaadan mana isii jala dhaqaa. Tap tap godhaa as keessa baafadhaa. Ana arrabatti hin amanu ani. Warri isii arrabsuu barbaadan yookaan isii jibbitan nama wachiisa. Yookaan ammoo achi dhaqaatii arrabsaa. Yoo keessa waan qabaatin achi dhaqaa waan barbaadan jedhaan. Inni Barreessitu. ከመቼ ጀምሮ ነው አንቺ ከላም የማትሰሚው? ያላ ጉሚ። Akka dhuftee as barreessu barreessanillee hankeen isaan hin godhu ree. Kopheen sagaraa dhaqullee naan taani maaliin godha? Comment isaaniitu hin dubbisattu fiidha. እኔ ብቻ እንዲህ የምትይው አንቺ ለመስማት ነው ለማውራት? Warra Afrikaa kanaa wajjin geemumaa hun taphadhu hin jee isaan isa taphadhe immoo. Haa? Isaan geemaa osoo taphadhe hin geessee jirti. Uummata akhlaaqa hin qabne kan if jala yaas. ማያ እንደዚህ ነው እንዴ? አልበላም ብላችሁ ጥግ ጥግ ስትሄዱ ታዲያ እኔ Warri mana kiyyaa kun numa koflalaasi. Maal taatan isinoo? Jinni keessaa kolfa. Allah nama baay'isanii ba. Haadha faatee sagalee naa ta'ii maal taate boosee hayittu kun? Maal taate sagalee kasii ta'u? Sololoo sololo lagarra Nasraaniin. Guys, tap godhaa mee commentii badaa barreessuu dhiisa, tap godhaa dadhabi'an. Tap godhaa. Yeroo darbe commentii ilaaltiin akkasii arrabsamu uummataa fi Ani ummata akka loonii mana galu kana, ummata silaa huushaa galuu malee kan dinqa galu kana hangaan waa barsiisutti miidiyaa kanarraa galuu numaa hin qabu. Ummata kana akkanatti barsiisuu hin qaba. Ummata sammuun isaanii dhoqqee taate kana gartaa. Hangaan barnoota yookaan isaan barsiisu miidiyaa kana numaan hin dhiisne. Ganaa waa meeqa isin barsiisaa qophaa'aa. Barumsa kenniif dhugaa. Wallahi hangaan isaan kan sammuu isaanii wal qixxeessu ummata maayyimii gartaa akkama dhufetti akka loowwan guhadarraa kan akkanuma ce'anii gaara seenanii citaa nyaatan, akkanumatti TikTokii seenee TikTokii nyaatu kana qaruu qabna. Akkanatti qarree qarree sammuu isaanii tana wal qixxeessu, addunyaa wal qixxeessuu qabna. By the way, yoo akka isaaniitti wallaalaa taanee jala deemne dachiitu badee addunyaan jalaa baqatti. Kanaaf uummata maayyimii warra hin bayyanatin bayyanachiisuudhaaf dirqama waa dagaleetiin jira. Hoolota.